sawan naga mila bro sawan naga uftaun biyataun tola olun mo wa qabla fajiduti e bifamu tola olun mo wa qabla fajiduti e bifamu namni tola olun mo na magarala namni tola olun na magarala nama biyataw nama biya ijaru waan karoor fattan waan yaaddan waan karoor fattan waan yaaddan waaqayyo isin milkeessu waaqayyo isin milkeessu gamtaan keessan gamtaa kanniisaa haa ta'u gamtaan keessan gamtaa kanniisaa haa ta'u facaa'ee oromoo mara haa ga'u facaa'ee oromoo mara haa ga'u kuraa galaan isin kan beeytan hararga itti beeytan kuraa galaan tuulama keessa sin jirta kuraa galaan tuulama keessa sin jira waaqayyo akka wala gartan isina taasisu waaqayyo wala gartan isina taasisu dhukkuba gileer isinirraa haa qabu ina waraana isinirraa haa qabu dhukkuba gileer isinirraa haa qabu ina waraana isinirraa haa qabu beela misooma isinirraa haa qabu karaa nagaan dhuftan karaa nagaa deebi'aa gala nagaa Ilteny, anagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu biyya teenya biyya nagaan nu haa godhu ono carcarii kaatanii kuraa galaan kunoo hedduu wala gartee tuulamaa kan taate magaalaa Adaamaa keessatti marii keenya gaggeessaa jirra qaanqeen kalee tan bilisummalleen carcarii billite amma immoo dhaabbanni gargaarsaa tola ooltummaa carcarii qabate kan fiixa waaqni nu haa taasisu jeynoowwan Oromoo marti kan lafa carcarran dhaabbatin hin jiru wanni isaan achirra dhaabbataniif qabsooti isaan dura jira fakkeenya kan akka Taaddee Birruu warra Tuulamaa jeyna afran qalloo kan akka Jaarraa Baqadaa kan socho'aa turan eessa ono carcar keessa jechaadha kanaaf qaanqeen dura waan jirtuufi kanaaf warra gartee qabsoo Oromoo qaanqee taatanii arraantan ammoo roga misoomatiin jechaadha dhaabbata gargaarsaa kan kaleessa gartee dimisha wal gargaaran kan kaleessa gumaata walii oolan ka deebii irra barbaan sallafa qabsiisuu keessatti barraantana waaqni isnaa gargaaru nuti jennee waaqni haa jahu kuraa galaan akka tullutti haa mul'atu akka wadatti haa dagaagu akka cokorsatti haa saaru nuti jennee waaqni haa jahu abbaa baraas taadhii rooba hortaa barii bultaa barii ulfoo baaduu baada nagaya maatiin burduuk yoo waaqjee hora bula nagarra gala. Bismillahirrahmanirrahim. دعائي من قدون تنجل دول قوتي ربي نوها كيبل ربي نوها كيبل تكاسا ربي نوها قدس قداسا ربي عمري هاخنو خنقيا نقول شنقيا نوها أولج بلا أولي قديم تسأشمر ربي نوها كب تقدي تسأشمر نوها كب تمرقابتاتي تسأشمر نوها كب قطتا تنجل في النقاي تسيسي تنجلوه النقاي إلم توقادي النقاي وعلى ذلك بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نوف كلشا واق لفنا كان وجد لفنا كان وش بيكي بيا نجاهاتو إننا نجاهاتو قدان نجاهاتو بالين نجاهاتو يا ربي كسرن وانهم تكمل كودنا يو نجاجراتين بايا واق بيا كي نت نجاهيتش يا ربي بيا كي نت نجاهجاز إننا نجاهوجت قدان نجاهوجت كودي هندت على وجني بهماني موتولا نما هولودا kuni waan waaqayyo jaalatu kan namni jaalatudha akkasumatti warra wal gargaaree tola biyya gargaaru rabbi sina haa godhu tokkummaa keessa rabbi haa cimsu tokkummaa keenya rabbi haa cimsu waaqayyo nagaa nuuf haa kennu rabbi nagaa nuuf haa kennu godhataan biyyaa hargatu nagadaan qarshii haa hargatu dubbataan dhugaa haa hargatu jennee haa rabbi nuu jedhe kan karoorfattan rabbi sina milkeessu rabbi taa dabalamu kadhaan keenya dheeratee waaqa biran darbiin gabaabbatee waaqa nan gatiin horaa bulaa قدام كوفا قبلي انتهينا ربي نجان نقولش نجان نفعول كاين ورمو نجاي هاتا أفان كينا تكو هاتو ولا جيتي ربي نوهاكي غرا غرما ربي نوراها بلس والدايا ما إجارة تنكر والدايا ملكي ربي هاقول كورمو مري رالا التي والإجارة ربي هاقول كورمو هاتو
Oromoo jechuutu caala. Ganda himatu irra Oromoo himatu caala. Waldaa Oromoo haa ta'u. Dura ijaarsa Oromoodhaaf. Oromummaa achirraa itti dhufa. Waldeen kun waldaa milkiidhaa haa ta'u. Korma goobaa ta'a. Ka matarraa gaafa qabu ta'a. Ka gaafin hin dandeenye ta'a. Leenca nyaaraa ta'a. Ejersa gaaraa ta'a. Baay'ina cirracha ta'a. Wal dhageetti wal faana deemsa kinniisa ta'a. Mi'aa daamuu ta'a. Jabina leenca ta'a. Homaas hin dandayin. Nama wal dhaga'u ta'a. Yaa Rabbi tokkummaa malabsina. Tahiitee malee hin taatu. Tana maatii qooda. Yaa Rabbi Oromoo tana tokko godhu. Yaa Rabbi kaleessa Oromoon nu ajjeesa. Arra Oromoo wal ajjeesaa jira. Yaa Rabbi garaan keenya gammachuun nu qabu. Yaa Rabbi ijji seenna imimmaani. Yaa Rabbi harki keenya biyyeedha. Guyyaadhaan ifii wal ajjeefnee ifii wal qabraa jirra. Yaa Rabbi du'a tana nurraa dhaabu. Yaa Rabbi warra wal ajjeesu Oromoo wal ajjeeftu kana tokko godhu. Yaa Rabbi nu dadhabne. Kadhanne dadhabne Rabbi hin qabne yaa Rabbi kawamaan dadhabne kawaan bade qajeelchu kawaan hammaate sirreessu si malee hin jiru. Yaa Rabbi saalfataa jirra. Yaa Rabbi qaanyawaa jirra. Osoo biyya bulchaa jirru uffanni nu hanqachaa jira. Ormaan osoo hin tahin ifii wal kafanni nu wal hanqachaa jira. Yaa Rabbi waan hunda danda'u. Yaa Rabbi kaleessallee Oromoo diina kana tokko gootee irraa kaasu. Yaa Rabbi amma Oromoo nu araarsi. Yaa Rabbi Oromoo idduutti nagaa buusi. Yaa Rabbi Oromoo idduutti nagaa buusi. Yaa Rabbi Oromoo idduu du'a balleessi. Yaa Rabbi Oromoo idduutti jaalala facaasi. Yaa Rabbi Oromoo tokko godhi. Yaa Rabbi warra wal dhaga'u godhi. Warra bahee warra ganamuu itti dubbannu kan nu dhageenye kana yaa Rabbi nu dhageessisi. Ormaa gara ormaa walii galuu dandeenye ifii walii galuu dadhabuun salphina yaa Rabbi Oromoo walii galchi. Yaa Rabbi Oromoo walii galchi. Garaagarummaa nurraa balleessi. Tokkummaa nuu kenni. Gadaan roobaaf gabbinni. Wanni misoomaaf isin hojjettan hisaaba isin hojjettani olitti waan Rabbi tolchetti tolchaa Rabbi isin haa tolchu. Ijaarmayni kun ijaarmaya fiixa bahu Rabbi nuu haa godhu. Ka Oromoo bara waggaa dhufu. Kawaan biraa keessatti dhageenyu Rabbi nu haa godhu gadaan roobaaf gabbinni. Ebbiti waaqa lafaa geessu toltuun Oromoo haa geessu. Ebbiti waaqa lafaa geessu toltuun Oromoo haa geessu. Ebbiti waaqa lafaa geessu kadhannaan kuraa galaanaa gahu. Ebbiti waaqa lafaa gahu kadhannaan kuraa galaanaa gahu.